Sodaadhu Hindi akkamittiin sodaadhu. Ha? Yaa boqbaaqitti sodaattu koo gabbayi. Maal sodaachuu? Du'a nan sodaadha yaa. Itillee irra sirraa baati bar lubbuun. Itillee irratti lubbuun sirraa baati bar. Itillee irratti lubbuu namarraa baatu maa sodaattu? Hindi akkamittiin sodaadhu. Ha? Booda du'ee qabrii keessa galee. Gaafa dhalatte duute bar. Wallaahi du'a nan sodaadha. Atuun hin heerumiin atuun hin dhalin du'uu koo dura. Hindi akkamittiin sodaadhu. Ha? Yaa boqbaaqitti sodaattu koo gabbayi. Dhiisi reedi dhiisi. No ati dhugamaan fatiyaa miti koottuuti gabbayi bakka. No koottu gabbayi ati dhugaan fatiyaadha isaa koottu gabbayi. Dabdan laal achi akkasitti laaltu amma laal namni si kabaju namni si jaalatu hin jira. Si eegu jira bannaash koottu gabbayi si eegu jira laal eegu jira laal. Laa si eegu jira koo gabbayin sin jedha bar. Aniif ati kaayiroos yoo biyya abbaa kennaa keessa jirra biyya abbaa kennaa keessa hin jirru miti koottu gabbayi si eegu jira. An bar mana isiin beeku bar tultullaa tana bar rakkoon kan koo bar mana isiin beeku bar anna maali dhiyaatti bar maali dhiyaatti warroonni ammoo Ameerikaa irra doolara 100 doolara 50 kennuuni asin jiru jechuudha. Asin jiru bar kaasin sun dhugaa bar kaliifa warroonni doolara Ameerikaa irra doolara 50 20 sii kennu asin jiru jechuudha. Argite kabiroo amma namni si himatu hin jiru sii galaa miti. Kootu laala argite safara mana kan keetii jira koo gabbayi. Kunoo hin beektame safara kana jechuudha zibaaltitti koo gabbayina. Dhiisitti. No koo laa ijumaanis arguun barbaada bas ijumaan. Maal godha kun yoo naan jedhu amma gaarii miti isiniifillee maal. Ijumaanis arguu barbaada bas ijaan si arguu barbaada. Haadha afaan bichaadha ijaan si arguu barbaada. No ani ijaan si arguu barbaada bas. Maal Ayyeessa kana duraa cufa ayyeessa sagalee keenya namni dhageenye. Laa dhiisaa isin qoy. Ijaan si arguu barbaada bas. Fakkeenyaaf mana isii. La an no ijaan si arguu barbaada bar. Koottuu sin jedha bar kalaas. Miidiyaa mana banattee nama arrabsuu bichaa miti koottu lafa wal argina laal daaraa qulqullitti tanarra wal argina koottu. Koottu gabbayi. Namni nama nutti barreessin arabbii jedheeti. Maal. Koottuuti gabbahiin sin jedha bar yaa boqbaaqitti sodaattu koo gabbayi. Namni illee waan bira isin. Anis dhugama intala abbaan kan kee bismillaadhaan si dhalche koo gabbayi. Namni illee waan isiniin jedha. Koo gabbahiin sin jedha bar. An namni mana isii natti himu maaf hin jirreen jedha bar. Mana maal goota dhabaate manni maal sii godha yoo argitan sila wanti biyyi biyya seera qabdu seeraan bulti wayi akka isin jettan kanan ta'u war. Laa bar waliin haasa'uufi bar naga si gaafachuufi qoy qoy. No reedi qoy. No naga si gaafachuufi bar koottuu sin jedha bar naga si gaafachuufi koottu. Gaafati ruuza nyaachuun mana kiyya dhuftu an ammoo ruuzan san mana kan kootii qaba waan ta'eef mana kan kee hin dhufne koo gabbayi. Dhaggeeffadhu namni tokkoffaa galata biyya kanatti miidiyaadha wannan jechuun wannan jedhini kuttatti himini kottu mee akkana godhu kottu dhisi. No bar maa gadi hin baatuun jedhaa bar eessa galtiin jedhaa bar zibaaltittiin tun eessa galti bar eessa galti jedhaa bar maa gadi hin baatu. Kottu akkana achi deemnaa. No maa gadi hin baatuun jedhaa bar. Dhiisi amma maal goota miti kottu. No maa gadi hin baatu. Arafaa ta'e namni. Yoomi ilaa yoomiti gootummaan jedhaa bar ilaa yoomiti gootummaan koottu gadi bu'i. Fooqii tanarra moo tanarra galta koo gabbu'i. Daqiiqaa takka mute godhadhuuti kana booda murtee gad dabarfatta. Anas hin jedhe. Mute godhin sitti anas si himadhe. Yaa dillibitti. Yaa dilboo. Nusiin takilooriksii dhudde san. Intala barakiina dhiira zinaatiif jecha barakiinaatiin beekamte dhiira zinaatiif jecha haatee qarbii jalatti arrabsite dhiira zinaatiif jecha. Nama haleelamaa oolu bara haadha faaxee jechuun baalaktittii wasaktittii silaa heerumtee asirraa galtee silaa heerumtee teessu isii jechuun gan jallamsu. Ani ijoolleedhaa barganaa. Inni hanga akka isitti guddoodha hanganaadha bara. Tahaati tantee baran dadduute. Ummaan tanteetu baran dadduute jechuudha intala haati baran dadduute. Bulguu fakkaattadhaatiif haati tanteetu bulguu fakkaattan bulguu. Gizee akkana silaalan bar bulguu fakkaatta bar maan. Argattanii rabbiif jecha fuudhaa hiika. Heerumtee baatellee haa jedhamu rabbumaaf jecha fuudhaa. Daabboo tantee irratti walitti si eele jechuudha. Tan guyyaa takka gajjettee saphii tantee haadattee hin beekne. Guyyaa takka gajjettee bibbitii kan ofirraa haaddee hin beekne jechuudha. Yaa ciccita. Dhiira kan Hamzaan ittiin buune. Kiis garuu godheera. Kiisii mana mashaniin haleelanii. Kunis godheen dhiirri 99 nama xaxuurra du'ee baduu naa wayyaan. Dhiirri 99 na xuuxuurra xuuxamtee barisiin. Kunis simmeetii isaatti baata. Karateemaa simmeetii itti baatee. Ara wallaahi du'u wayya. Wallaahi Oromoo du'u wayya simmeetii isaa namni natti baafachuurra. Subhaanallah. Sawan dubbadhe dhugaasiiti. Sagaleetti ergee vaayiraalii kokaasi kan hin jedhe guyyaa. Ekeraan haadhatan teetu lafa jala larraata. Wallaahi rabbi kakadhe rabbiin anaaf si waliin nu haafitu. Wanni ati jette kun masa waan natti si kanfalchiisa. Ana jechuudha likiskisii akka tanteetii dhaltuu likiskisii akka tanteetii miti. Miti dhiirri mana kiyya dhufeetiin akka ati jette sanarra dalagu miti. Dhiirri dubartiin mana kan koon dhuftu. Dubartiin mana kiyya dhuftu. Na beekan warra na beeku gaafadhu. Yaa lobocitti yaa qamaacitti. Yaa lobocitti yaa qamaacitti yaa badata haati baran dadduute. Osoo barandaa bultu haati baran dadduute mana akka hin qabne jireenya akka hin qabne. Yaa badata haati osoo barandatti meeshaa dhiiraa barandatti luudduduute jechuudha. Deemi haadhatan teessan qabadhu. Deemi qarbii haatetii jijjiiri deemi. Yaa badata haati osoo zinaa daladduduute. Kaayiroo keessa dhuftee eenyutu namni lukasi keessan kenne eenyutu jira. Eenyutu jira namni lukasi keessan kenne ilmoo haati qadhabaa bismillaa malee guddifte osoo haati bismillaa malee guddifte guyyaa takka haadhatan teeti makfiraa kadhattee yaa rabbi haadhatii yaa naa araaram jettee gad deebitee kadhatte malee miidiyaa kan irratti sa'a 24 mee tiyya meelii tiyya akkasii yoo tiyyan jettu gaafa sadaqaan sirraa gadi hanqatee gaafa sadaqaan sirraa gadi hir'ate dhuftee asirra bootta. Maal si godhadhee qaata si horata alhamdulillah rabbiin jasaa isaa haa deebisu. Amma macarrashaa maal si godhe of yaalii siin jechuudha bara. Sammuu kan keetii dura dursa yaala si barbaachisa. Si jammir yaala si barbaachisa. Yaa qiccita. Yaa ciccittuu. Yaa shamaa gara mana itti haratu hin beenne. Yaa loboca. Haati faatee guyyaa meeqa keekii gubbaa kanarraa guuttee mana kan keetti affeerte guyyaa meeqa na waamtee beekta dhufee mana kan keeyani. Maal godhuuf dhufaa biiftiiti? Buna ati shintibeetii keessa dhaabattee akaoftu dhuguuf dhufaa mana kan kee. Guyyaa meeqa na waamte meen kijibiniiti ati. Guyyaa meeqa koottu mana kiyya buna dhuginaan jette. Maal godhuu dhufa mana gizee gadi ola seenan sinni salaam aleekum namaan jedhu. Marqaati distii keessa marqitee kaatee biraa shintibeetii sa'a tokko teettee itti deebitu nyaachuu dhufa mana kan kee. Ekeraa haatetii turarraafte jechuudha. ምንም የማያልፍ Maaliif akka ta'e ni beektu? Haadha faaxeen siriinjiidhaan eengadda baatii 2 tiktook irraan banne Oromoo. Warri ee jettan takka takka barreessa. Takka takkaan inni isinitti hima. Takka takkaan haati faaxee tiktook irraa baatii 2 baddee moo hin banne takka takka dafaati. Dafaa. Ooma guute qaamni si kun cooma qofa. Akkamiin fuudhanii faamiliin isaan eeyyaman. Warri harargee kun immoo gizee fuudhanii warra cooman fuudhan warri qaqallaa kana warra bareedduu kana fuudhan jaalalanii beekani kan warri harargee kun jaalala jalaaf gubbaan beekaniini. Haadha faaxeen achiin deemtee maal gootee jaalfaadiloon naa fuudhu jettee siriinjiidhaan isa turkitti hojjetamu ni beektanii miti ee jalaa takka takka amma borcii qannasiisuun dhufeera bara warri beektan takka takka dhaha ni beektanii miisa borcii keessaa yaasan mana haakimaa galanii isin mana haakimaa galtee of keessaa yaaste haati faaxee. Wallahi summa wallahi harri jum'aan nagaan nan oolchin. Achiin haati faaxee maaliif badde jedha uummanni. Haati faaxee maaliif guyyaa takka ramadaana keessa waan gurguraami. Eloo waan miti ebaluu waan miti. Jetteennaan namni qaanfatee abaayaa faatti bitaa ture. Shiitii itti bitamaa ture. Shiitiin itti abaayaan itti geessa jedhee gizeen haadha faaxee bira dhaqu. Akkana deemti Oromoo. Akkana deemti. Bakka haadha faaxee maal taate? Na dhukkubaa bara. Asirratti aananiif asirratti guureen deeme. Maal taate? Nan gaafattuu gizee dhuftee fatiyyee jetti laal. Asira wayii jira kan naa ajajame sanan naa ajajame bar jette akkana goobofteeti bar. Wallaahi laazim. Akkana gooboftee. Sini galee? Kasa wayini narri fadhee huqqattee mucattiin namaa huqqattee mucattiin namaa hidhiin irratti goggogee gimaataamiin hin xiroofti jedhu haa dhufu dhufee ayimu. Achiin akkanatti deemti. Achiin guyyaa takka namni wayii Amaara wayiiti. Haadha faaxeen muhandisiin ittiin argee. Yaat bakka siriinjiidhaan of keessaa guuran borcee. Laa ilaaha illallaan jedhe ka Oromoon gowwomte kan jedhe. Guyyaa takka nu baasaan jedhe. Tishartii keewwattee haati faaxee sinitti dannasaan badee rifeensa gadhiistee yoo yaadattan sargii maaqii samoona sargii maaqii nennennee jettee sin agar dura akkasitti sirbiti haati faaxee noo hin sirbitu. Coomaa jira kan borciin as garagalee jiraan kamti sirbitee sin agarsiiste. Haati faaxeen dannasuu eegalte. Way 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 feesbuukii irra huccuu gootee. Deemuu eegalte. Kuniin si mul'ata. Baqa lixxafa jedhee of keessaa siriinjiidhaan yaasiste. Takka jedhaa. Maqaa kan kee jibbine. Ani indoom ni du'a malee maqaa kan kee hin kaasu. Ati maqaa kan koo kaasi nan rabsi. An maqaa kan kee hin kaasu jechuudha. Keekiyyuu kaayiroo keessa nyaachuu maqaa kan kee jibbine abiibti. Sadaqaa nyaachuu situ mana namaa dhaqa. Mana namaa bar koottu jedhanii hin waamanii bar lutu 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 jedhaa ofii hidhatti. Paantii hin godhattu laali. Sarbaa kana akkana waliin tumaa harma kana loba collo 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 walii godhaa. Mana namaa dhaqxu paantiin kaayattu. Paantii kaayadhu guyyaa meeqa siin jedhu. Uffadhu paantii ati dubartiidha guyyaa meeqa siin jedhu. Xuutmaa jaarma kan keetii kaadhu guyyaa meeqa siin jedhu. Yaa qiciccita. Yaa taba jammurri gizee ati yoom nu gatu jala kanaan jammurri si keessaa gadi harca'u. Ta guyyaa takka rifeensa kan kee hin filan. Yoom gattettee jireenya rifeensa kan kee filata yaa qamaacaa. Kuweetiin keessa waggaa 8 tolee galee anna nagaafadhu ijoollee kuweeti yaa wasaka. Wasaka jiruun harkaa badde. Ta haadha qarbii keessa lafee haadha qarbii keessa nyaattu. Ta lafee haadha qarbii keessa nyaattu innaati libdaa shaadha tan teessali jazbaa. Intala haati bunnaa beetitti osoo dhayamtu duute jechuudha. Ummaan tan teetuyyuu barandatti osoo dhayamtu duute jechuudha. Du'aa akkaatuun duune barandaa fuudhanii awwaalan. Beektan isin hin beeku. Sadaqaa mana keessanii dhufee hin nyaadhu. Sadaqaa mana keessanii dhufee hin nyaadhu. Ala jambii jiraadha isinirraa. Ala jambii jechuudha. Yaa wasakitti tiktokiin nu wal siqixxeesse. Yaa ta jireenyi harkaa bade. Maaltu dooftora si jamin uf yaali jedhaniitiin kasi kennan bar uf yaali deemiti uf yaali sammuun kan kee yaala barbaachisa deemi uf yaali intala haati barandatti osoo buna gurgurtu duute jechuudha. Ummaan tantee barandatti osoo buna gurgurtu duute. Argite osoo guyyaa takka barandaa ol hin galin intala haati jechuudha. Xuwaa ganama shilingiidhaan galgala shilingiidhaan osoo hudduu gurgurattu haati duute jechuudha. Deemi jechuudha haadha tantee ta gaafa waan shunkurtiin bitu dhabde san haadha tantee jechuudha. Argite haadha tantee yaadattee bootu san deemi haadha tantee san gara mana keessaa ol deebisi. Taani ammoo wallaahi rabbiin kaatimaa kiyya na haa balleessu. Anaaf si rabbi wajjin waliin nu haa fidu waliin nu fiduuf ta'a. Rabbiin kaatimaa na haa balleessu siin jedha. Rabbi kaatimaa na haa balleessu. Tan amma jette tun hundi wallaahi odoo siin oolin odoo siin bulin maswaannatti si kanfalchiifti. Anatu fakkeenya ta'a laal. Anatu fakkeenya ta'a siin jedha bara. Anatu fakkeenya ta'a maswaannata si kanfalchiifti. Yaa bada shaarmuxitti intalli haati baranda bultu jechuudha. Yaa bada ta haati ganamaa gal. Anaatu dhungatame. Anaatu dhungatame Oromoo ragaa naa baha. Mee takka takka dhaa'ee dhungatamteetti warri jettan. Tunis dirqama qabee hidhiisi. Kunis dirqama. Xiqqaa guddaan baala baajaajiin ni dhungata. Kara deemaan ni dhungata. Haadha faaxii gimaataa isa siin gimaataam naan jettan. Argaa jirtanii sagaleen shaaworii isin biratti galaa jira baraan. በጣም ጠረኔ ደስ የሚል አቺ ናቲ ፋጤ ነሚሸን ቀቤ ሀሌሌ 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 ዱንገቴ አምዛ ጎጅ አምዛ ጉዴዱዳ መነ እሙፍሮቲ ስሬረ ጊዜ ባል ሂነቅሲሳ ኤዳይሲን ኦፊቲ ጫንቴ ዱፍቴ ኡልፋ ፊንፊኔራ ወላሂ ጊዜ ተከጭንጭንታ ወይ ነገኘ እሙፍሮ መነ እሙፍሮቲ ኡልፋ ያሲስቴ ከንጀሩ ነገኘ ኦሮሞሲን warri nageenya jettan takka takka dhahaa. Warri nageenya jettan takka takka dhahaa Oromoo. Takka takka dhahaan siin jedhee taaptaabii immoo naa godha. Takka takka dhahaa cimcimtaan nageenya isin haati ulfa baasistee. Hamzaan takka ittiin buune dhungachuu dhungateera Hamzaan garuu hin aleelle. Atuu hin aleeliin ulfasiisan boossee maraattee kazzaan mana ummu firootti ulfasii of keessaa yaaste. Ulfasii of keessaa yaastee Hamzaan fuuchuu didee Hamzaan ashitti xabbase. Hamzaan ashitti xabbasee lafatti hafte. Hin mokkarti hin didee. Diyaasbooraa mokkartee haleelamtee Finfinneetti haleelee siin fuudha jedheen abdii kenneef. Diyaasboorichi abdii kenneefi ilmootti caanee innis karaa Ameerikaa isaatti deebi'e. Diyaasbooraan ti caaneeru ti fe'eeka obaasee obaasee wal haleelaa bulanii quuffatanii achi ulfooftee. Ammallee irra deebi'ee siin jedha yaa intala haati shilingiidhaan baranda godhamtu. Intala haati shilingiidhaan baranda godhamtu. Yaa bulguu. Yaa bulguu siin jedha. Abadan akkanas ta'ee furdadhus qadhadhus bal'adhus diqqaadhus xurii laal xurii kiyya kan ji'a ji'aan narraa bahu hin geettan. Because of danda'ee jiraadha kaa. Xurii kiyya kan ji'a ji'aan narraa bahu hin geettan. Of danda'ee nama jiraatu kaa barani. Ani nama of danda'ee jiraatu. Nama madaala koo eegee jiraatu. Nama eenyu si qadhaaf eenyuun irraa si qadhaa beeku. Guyyaa takka dhaabadhee suuraa si waliin ka'ee beeka. Gaafati eessatti si arga jettee dhaabattee ganama galgala silkii dawwaltuu izzahu siin jechaa ture bar. Maraattu yaata dhiira zinaatiif kalooruksii dhudde. Maaliin beekamte bee wanni ati beekamte maali? Eenyu siin sin jedhan intaloo kilooriksii dhudde san sin jedhani bar. Eenyu siin ta kilooriksii dhudde san. Eenyu siin ta kilooriksii dhudde san. Intala barakiina dhiira zinaatiif jecha barakiinaatiin beekamte. Dhiira zinaatiif jecha haatee qarbii jalatti arrabsite. Dhiira zinaatiif jecha yaata intala obboleessi kan keetu bakka jiru hin beekne. Yaata obboleessa kan keetu bakka irraa oole bakka irraa bule hin beekne jechuudha. Yaata obboleessinuu barandaa jiraatu. Yaata zarmazariin barandaa jiraatu. Abbaan kee eessa jira quba qabdaa? Namni guyyaa takka haadha tiyya malee abbaa kiyya hin jenne. Abbaan kan kee eessa gala quba qabdaa? Bar abbaan kan kee bar bunnaa beetii keessa dhayamaa jiraata akka dubartiititti. Haadha tantee beektaa haati tantee bar dolche shilingiin osoo barandatti dhayamtu duute bar haati tantee naatin libdaash akkoo tanteeti kimiti. Yaa kasha labbitti.